MS. Nyaate sammuuna jeeqaa isa na cabse ceeku gubachaatu manseeqa namni narratti hin beeku gootaatiin boo'aniifan garaa jabaadhe malee gaaddisa guddaa jikeef yoo maariin irraa galee falmataa haqa sabaa boonsaa oromiyaa balloo badhaasa dirree dhawaa gumaacha afran qalloo jajjabeessaa keenyasaa nuun jedhu walii jirraa dooktaricha kabajaa aartisti Alii Birraa. Machaa'een haasaa keessa gulufee nagaagaafis dagadhee callisee matti buufee yoo nadhaan jechaa jirtu maal mucammaan bicufee baga nagaadhaan dhuftan baga nagaadhaan dhufee. Qilleensaa fi barnoota dhiphuusaa dandeessanii yaadannoo goota keenyaaf akkasiin wal geessanii keessummoonni adda addaadhaas kan dhuftan arreedanii Oromoo koo wal biraa akkasiin bareedanii afaan qofaan ma ta'u as dhaabbee dubbadhee utuu ka'ee deemee maddii sin dhungadhee jaalala koo Oromummaa nama hundumaaf dhiyeesse rabbi tokko soo giddaa walitti nu mi'eesse. Goonni keenya ilmi sabaa inni baraan yaadannu nama saabboo ammiti jabaa ittiin dhaadannu isa takkaa kan laanne dararamaaf cabaati goota bara dukkanaa dungoo ta'e sabaati gootichi leenci namaa eenyutti ba'ee badaa sanyiin elamoo qilxuu sanyiin jaarraa abbaa gadaa guddisni bakar waaree bakkiin nadhii gammadaa. Mul'ata baarootumsaa fuudhee duratti taree ilmaan qabsoo guddisuu waaqoo guutuurra baree ejjennoota addaa birruu hubatee utuu beeku gooba naadaachee ta'uu garaa isaattuu nakeeku. Kan waan hundi isaaf galte Aliin qabsaa'aa sirrii waan safarraa hafaaree ilmi Aliyyii cirrii har'aaf jiraata malee baroota dhufaa darbaa sodaa du'aa qabaaree sanyii nabishee garbaa. Shangoo meexxiif garasuu agarii fi abdiisaa kaayyolii qadingiliif lubbuu laate qabsiisaa wanta booretti laate keessoodhaa qabaaf madaa haqa maammoo mazammir Haayile Maariyaam Gammadaa. Gootichi ilma abbaa Jifaar kan gootittii warqituu Oromiyaa addunyaatti ibse jibbitoon nutu argitu gootummaa malee birraaf waan hundi ta'e citi balaa izallaqaa galtuu obboleessa isaa miti. Aliin sabaaf jiraachuun jiruu dhuunfaa isaa dhiisee Abuna Pheexroostu biyyaaf laachuu barsiise luba guddinaa tumsaatu haqa abduu agarsiise hayyadamsaa iddoo dhaameef iccitii sabaaf du'u abbootii gadaa gorse uummata bakka bu'u. Aliin kan gaafa xiiqii Aliin kan gaafa aarii obboleessi abbichuuf Gabra Maariyaam gaarii sanyiin qabayyoo gurmuu sanyiin baalchaan masaafoo dhalatti dhaba malee binciisu booree dhaafoo. Gootummaa isaa mul'atu haqa isaa dubbadhu Aliif yaada dhiyeesse isa qofaa hubadhu amma dacheensi nyaattee balbala ishee cufatte natti himee Aliikoo maal aarte maal mufatte silaa akka garaafoo dacheen baraan si baata atoo jirma sabaati dameen qofaa jiraata yaa safat mataa haqaa Aliikoo boonsaa qomoo mee namuma tolchitee Oromiyaa Oromoo dhokatee haguwaatee kan Abubakar haqii moosaa hima kee yaaddee tarii ahimattaqii saba kee gosa dhabee yeroo daa'imman buusaa ilmaan kee yaaddee warra kasumaa yoo buusaa. Maaramee fi jireenyaa Yoosef Daadhii Galaanii Zarihuunii fi Nuhoo si dadhabdee garaanii warra baraan gubatuuf Oromoon boo'ee wacee qaqqaalee kichuucitan nuuf dubbisee boofacee. Aliinis naaf hubatee wanta nu hubachuu fedhe yaada tokko hundumaaf gabaabsee akkas naan jedhe uumaa tokko eegan qabu lakkoofsisuun baroota galaa guddaa galaasee adeemeera dhaloota qofaa kootutti yaadee boo'ee imimmaan cobsaa ilmaan Oromoo hunduu kan kooti jedhan obsa bishaan ittiin naqinaa taa'anii malatti dhabe kutaaf amantaaf miti Oromummaa fan cabee.
jedhe goonni keenya jabaan saba saaboonse shiraaf daba alagaa inni harkatti doomse aartii Oromoo har'aaf kan taa'ee darbe riqaa abbaan albama danuu aliin goonni muuziqaa isa saba haamileen fuulduratti deemsisu isa rabsoo jaarraadhaa wallee tokkoon deebisu kan tasa namaan galle jechoota doonni diduu jalqabumayyuu aliin aartii uumamuun diduu hundee aartii Oromoo jabaa ga'e lafaanii uumama ajaa'ibaa galmee jechoota afaanii kan jechoonni isaan duune hubataaf yeroof haala haleellaan jechoota isaa niwukileerii caala kan jechoonni isaan duune hayyuu waan hundaan tole kan tasumaan nuffamne sagaleen isaa kiilolee waa'een hundi walleedhaa qaceelloo tangalee fi mootii muuziqaa jechuun sirriitti kan maleefi bara biyya ofiittuu dubbachuun yakka ta'e goota afaan isaan sirbu addunyaarra naanna'ee warra carraa argateen gannu qabee afaan banu alii caalee fudhate badhaasa adda danuu goonni umurii isaa guutuu onnee gootummaan cimee afaan garaa garaatiin Oromiyaa addunyaatti mee aartistoota sadeellaaf kan gorsiisuudhaaf tolii qaamaan nurraadhaan maqaan isaa Boolaa'uuni. Dadhabbiin aliin badu horeera ilmaan jabdu ijoollee eenyummaa isheef quuqama guddaa qabdu daandii aliirra deemuuf warra mala marfatu nana mana Oromoo koo dhaloonni maanaan gatu. Oromoo gaafa jedhan innan dafee oolwaadhu beekumsa qoshee xiqqoon irbuu sabaaf oolaadhu hundaatu fadhee dhiisuun waca hololaa biyya duruu waan an beekuufi akka taane biyya wallee isaatiin waan hundaa natti meera liinkiyya gammachuu koo yoo laalan anaaf hin jiru giti aayifoonii fi riigoo viilaa qabaadhee miti kan hundan akkas booluuf akkuma intala mootii sanyii aartist Alii Birraa Oromoo ta'uu kooti. Dubbachaattiin sirbuudhaan afaan shanii moo ja'a Oromummaa urgeessee addunyaa guutuun ga'a jabaa sabaaf jiraate leencicha urjii ba'a aniis afaan adda addaan yoon leellise maal ta'a hawaariyyuun boodaan dhufaa indeet na urraan ka'a. በድምፁ በግጥሙ በሁሉም ነገር ታዋቂ ብዙ ቋንቋ የሚችል ጎበዝና አዋቂ ሙዚቃን በመስራት ልዩ ስጦታ ያለው የሁልጊዜ ተወዳጅ እንደ አሊ ብራ ማን ነው? ለስፖርት ፕሮጀክቶ ብዙ አከበረ ቃሉ ለቋንቋው ቆሞ ያሳደገ በዓሉ በጨለማ ዘመን ስቃይ መከራን ችሎ ወደ ሌላ ሳይሄድ የህዝቡን ነጥሎ ማንነትን አልሸጥም ለሆድ አልኖርም ብሎ ብዙ ሰርቷል ኦሮሞ ስንቱ ዋጋ ከፍሎ የኑሮ ሁኔታ እኮ እንደ ዘንድሮ አይደለም ከባድ ባርነት እንጂ መብት የሚባል የለም አሊ ግን አንድም ቀን ሰጥቶ አያውቅም እንጂ የእውነተኛ ጀግና ነው የትግላችን ምንጭ ሰላምን የሚሰብክ የማይኖር ለጥላቻ ለአንድነት በመስፈኑ ምንም የሌለው አቻ ጥሩ ነገሮች ትውልድን የሚያስተምር በሙዚቃ የሚያወራ ሁልጊዜ ሰላም ፍቅር ስድብ ውጊያ ይጥፋ መከፋፈልም ይቅር ሰላም አንድነት ይምጣ ብሎ የሚሰጥ ምክር ፈጣሪ ስጦታ አድርጎ የሰጠው ለዚህ ምድር እንደ አርቲስት አሊ ብራ ማን አለ ያለው ክብር ዘፈኑን አስታውሷል አሊ ሲባል ማንም ሰው ዓለም ላይ የታወቀ የሙዚቃ ንጉስ ነው። ልክ እንደ ስርዓታችን ለሰው መብት እንቆማለን ለበዓል ለቋንቋም ወደፊት እንሮጣለን ሌላ ማንም ሳነካ በራሳችን እንኮራለን አሊ በሰራው ስራ ተከብረን እንኖራለን። The one who lived for us when challenge was very hard by standing for people more than professional God. Self-confident person Ali Oromo's award. The freedom fighter, the gift of the great God. He knows well about us, who is full of information. Through his best music, he brought reformation. The one who gave himself for the justice of his nation. Ali is father of all the Kube generation. Without
exclusion for Oromo as a whole. He tried his best. He played the great role. He had no personal goal. Freedom was his mission. Ali's Oromo first, no need of other reason. The one who knows music well, he was bridge for other. We call him our Oromo music's father. He was giving reaction for all, for everything, not only an artist. He was the most mature king. His words are amazing, powerful than so far. An intelligent person, brilliant, popular, father of many awards, Africa's superstar. Through his struggle, he was the risk taker. Ali was not racist, he was the best peacemaker. He was thinking of riots, so he was lifesaver. Legend never dies, he is Ali forever. Now I have finished my point concept, so I'm ready to accept your idea, comment. Thank you for your attention. Still, Magarsaa Guddinaa.